Jirti nagaa. Akkam? Tajaajilta? Naguma? Akkam be? Naguma? Jirta? Naguma? Akkam? Beemiti? Wayyuma? Akkam jirti? Naguma? Maali samoona kana karaa nama tokko deddeeme achi karaan deeme gara Finfinnee kanaan deemee ture. Lakki nagumaan deeme. Taphata! Nagaa! Jirta? Akkam nagaa? Tajaajilta? Akkam? Naguma? Akkam ante? Naguma? Noon? Naguma? Fidii illee? Fidii? Fidii barakee? Waan amala seenaa ta'e. Fidii? Akkam naguma? Maal adda ante? Eeji! Akkam naguma? Tajaajilta? Jirta? Naguma? Abooti ilaalli leenyaa aduu dhugaa akkana ta'uu haala. Akkam hoyyuma? Bareeda. Nayyaadha? Akkam jirti? Hoyyuma? Garamuma? Eegata illee karaa deemnee turre. Warra dhiisatti ani beeka hatta nagaa hatta dhugi malee hin bulu. Takka hin bulu dhugaa siin jedha. Hagan ishee dhugutti takka hin bulu. Warra hin gaafate akka namuma. Yoo, yoo, yoo. Alagaa! Nama jaala, nama jaala, nama jaala. Alagaa! Akkam nagaa? Fayyaadha? Fayyuma? Akkam jirtu? Fayyaadha? Nooraan ta'e? Kot? Ee waan ta'e waan ta'e. Fayyuma? Akkam? Maal? Maal maal hojjannee laandee maal hojjanna? Ejjuma kana ija keessa guutaa. Wallahi nama jaala dhufee guutuu ta'a. Waan maal? Teessan. Teessan. Teessan du'a. Kabajaa keessa arabaan deeman naguma akkam? Maal nu dura badde? Maal? Argamu? Akkamas naguma? Fayyaartu? Fayyaadha? Naantee takka dhufu? Rabbi takka dhufu? Takka dhufu? Homaan hin bu'atu maal? Maal karaan duraanuu si beeka? Maal dhufu takka? Takka bichaa dhufu. Dabri takka dhigi dhufu. Dhugaadha garuu wal arginee illee hin beeknu garuu ani si argee boy maal hojjettaa daldala maal hojjettaa? Nullee reefu ol seenne yooma reefu ol jenne isa dawwalee fin ture amma isa waamne. Maal ka maalitti jiru? Maalitti jiru? Hojiin sila baay'een jiru keenya hojii waggaatti argamu. Maal goonette waan biraa maal hojjanna asitti manumatti bu'aa maal goonette daraqeen bari ለጨዋ መጫወቻ ለባለጌ መጋለጫ jedhe jarri እና kanumaaf yaaduu wal jijjiirra malee maal Madabdaba illee taati. Madabdaba illee taati. Garuu mana gadhaa faayidaa argatanii. Maal kaanuma dhunna kaayetti sa'aatii dabarfannaa maal hojjanna sa'aatuma itti gubdee bakka galgala galgalleetuma wanna numa fiftiis qorra kana maal maal hojjanna isuma dhunna maal maal hojjanna With every cup, Ayee you garuu yoo amma cultivate some of the jechuun finest coffee in the world. isin yoo Celebrating farmers as dhiifama artists godhate who craft rare coffee, yoo elevating every coffee moment with taste and creativity. Maal jira nama name maal maal dhunna wanni biraa wanni nu nyaannu wanni nuyi dhunnu maalidha maal hojjanna namni hojiitti illee wanna jedha silaan beekta warra ilmi balullee antee makiinaa bite makiinaa bite antee qorichi qabdi Qorichi qabdi. Dheengadda balbala keenya akka harree gurraacha gangalchiti. Harree itti gangalchite. Dhugaa si jedhe san natti hime akka godhan naan jedhe beekta. Abbaa televizyiin beektaa mi gama kennaa? Ee isa san natti hime. Wanta sammashi asirnaan addeebi'a. Isin qonnaa achi wanti isin dalagdan jira. Hin jiru maal hin beektan. Mara kee dalagdan. Kunumaa waggaatti arganna wanna jenna. Anaa akka si deeme maal akka dalagu beektani? Maal hin beeku dhugaa dhugaas hin beeku ani. Akkana kun kana. Akkana namni isin tareetin makiinaa argate soba. Ilmi ebaluu jettee makiinaa bitatte akkanatti. Maal akkana akkana godhe beektani? Maal akkana duuba nu deebisu beektani? Tokko hinaaffaa, tokko mana namaa ta'ee waan qabnu fixataa asitti haraqee dhugaatiin teennee nama haman. Kun ammoo ta'uu hin qabnu, kun bara kaan irraa, bara waliin as jiran sun irra ima dhuddan, ima dhunna, ima dhuddan, ima dhunna, garuuyyuu takkaa faayidaa mee faayidaa amma isin argatan maal? Isin laamshite, kun ammayyuu isin laamshite, isin miite. Maal taatan? Sirriidha, sirriidha beektaa. Mee faayidaa amma isin argataa gama jira? Faayidaan Faayidaa argatan. Garuu haa ta'u nu yoo. Ishii kan dhugaa dhugaa si jedhe, ishii kan afaan hin qabu tan unni takka ani garuu dhiisallee deebi'aa. Mee abbaan isin hin jedhan. Dhugaa. Na wallaalte sirrii jiru. Maali gaa ijoolleen ammaa gala oosuu dhalattee guddattee. Ana abbaa ambiyaa wallaalte. Abbaan amniyaa. Ayya. Wanti isin jedhan sani dhuga. Dhuga bula, dhuga bula. Naa akkasani akkamatti naguma hojii maal fakkaata beektu haala jecha maal irra jirta garuu? Bareeda jira. Bareeda jira. Hojii. Dura makiinaa lama qabaa, deengala sasaabii sadaffaa jedhadhe. Sasaabii uffattee jedhadhe sadaffaa. Dalagaa meeshaa jira. Akka dura asitti qonnamicha jiran sanii miti. Waan adda addaa magaalaa irratti gabaa jedhu hojii information adda addaa. Urgaara kee dhiittati. Jechuun namoota sammuudhaan nagaa ta'an sanii irra walitti dhiyaataatiin dalagaa adda addaa, hojii adda addaa dalaguudhaan ka'ee kun mana illee bareedaa ijaaradhee, ijoollee kiyyee barsiifadhee, ijoollee lama baran eebbifadhee jiru. Eshi. Baran eebbifadhee jiru. በጣም bareeda. Naa akkasitti amma kun makiinaa sadaffaa sasaabii bitadhe. Urgaara kee dhiifte. Yaa urgaara geesse. Urgaara kee dhiifte. Maal argee maal akka goote beektani? Sammuu keenya sin nuyiite. Maal? Abbaa isaa. Yoo dhiifne. Inni sirri maalitti dhiifta? Katamaa galtaa reefu katamaa galtaa? Dhugaa, dhugaa, si. Katamaa galtaa? Maal hojjetta? Dhugaa. Maali? Argee asin sammuu keessa niite. Isin adochite. Yaada keessan afuurraa fuutee duuba isin deebiste. Kun amma abbaa gaboo argatan, kun amma sammuun duubaan bu'e malaa ta'e. Maal gaafata? Oduma inni ijoolleef hin jedhu. Maal gaafii? Dayyaas akkas waami. Ee sirri dayyaa sirri. Naa kana waan ta'eef yoo agarra hin godhunna faayidaa isin agarre kun isin miite gara kun somba isin tuquu deemaati. Kana waan ta'eef Hin jira. mee yaada kee fudhadhaati. Jechi kee sirriidha jedha. Yaada Jechi kee kee sirriidha. fudhadhaati. Yaada kee fudhadhaati. Sammuu keessanis gara duubaa yaaduu dhiisati gara afoo yaada. Maaliif isin jedhe gara duubaa yaaduu? Ebalu qoritii godhatee, ebalu qoritii godhatee. Qoritii godhatee jecha haa yaaddanii haasoftanii malee akkamitti isin biraa ka'ee achi ga'ee yaaddanii? Isin qoritii achi ga'ee. Inni inni akkamii hojjetee? Maal beekna boora irratti illee hojjetatte hin beeknu. Qoritii hojjetee, qoritii hojjetee jettanii yaada biraa yaaduu dhiistaniitini isuma kanaayyuu itti dhiyaattaniiti. Mee akkamitti dalagdee as geette? Sammuu keessan hojjechiisanii yaada bishaan qabataniiti, yaada bareedaa qabatanii itti dhiyaatanii isaa amma qoritii hojjetee bada jettanii yaadan kana itti dhiyaadhaati haasofsiisaa, dalagaa akkamitti akkam akketti nullee barsiisi. Achirraa kaas anis hin jiru. Akka badaatitti, akka nama ija badaatitti, nama akka zarafeetti isin ilaaluu oduu hin ta'in isaan itti dhiyaadhaati, yaada bishaanii itti dhiyaadhaatiin mee akkamii akka as ga'ee irraa hubadhaa. Kaachirraa fi mulummaan keenya hin jirraa, nullee waan qabnu isin gargaarraa, isin ammoo jiruu kana keessa ba'uu qabdan. Ba'uu kan jiruu kana keessa Maal jedha? Waan inni akki jedhu. Deebi'a somaan hin gootu. Irra deebi'a. Shaashii tokko. Iddoo uummata faayidaa hin qabdu. Amma isaa fi kenna meeqa? Isaa kenna isaa. Amma Anaa bira dubulee lama. Si bira dubulee meeqa? Afurin dhuge. Dabalee afurin dhuge. Afur bicha. Afurin dhuge bakka har'a dhuge. Afur. Anaa kaffala amma kan dhugde. Keessan meeqa? Kena. Kiyyaan nuti kaffala. Waa anas. Laa kana nuti gaffala har'a. Anas si gaaffate. Waan nuti gaaffate. Ani lama dhuge. Laa kana Anas si gaaffate. waan nuti gaaffate. Okay, lama dhuge. Isaanis jenna kun guutteetti. Galatooma. Shaashii tufiyya. Oo. Adda acha. Fayyaa ta'e. Haraqee walitti hin deebinu. Waan abbaan Tolasaa nuun jedhe dhageeffannee. Silaa mucaan kun gabuma kiyya narratti cufuu dhufe. Lakki akka dhiifama naa godhi taane gabaa keenya irratti cufee yoo hin ta'in namoonni keenya waa'ee malatti kanaaf. Haayee jaalladha. Fayyee fayyaa ta'e fayyaa ta'e fayyaa ta'e caashe fayyaa ta'e. Dubbatti hafuu hafuu irraa kun akkanatti akkana ta'aniitiin waan qaban mana qaban Yaadni waan kee fixataa badaa deeman. bareedaadha. Waan mana qaban fixataa waan deemaa jiraniif saniif jecha. Ani amma isaan akkana gorsu kun gisee isaa waliin jirus akkana ture amma jijjiiramee dhufe. Jijjiirama kee kiyya keenya kiyya kana immoo isaan hubachiisuu qaba. Isa hubachiisee jireenya kana keessa isaan baasuu qaba. Kanaaf dhiifama naa godhiti. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya nu YouTubeera haarawaa bitannee banannee like fi subscribe share nu godhaa. Takka waa takka waan post postonnee illee hin beeknu galakkifannee illee hin beeknu. Nu jajjabeessuuf like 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 share fi comment subscribe nu godhaa. Dhiifama nu godhaati.